የኢትዮጵያ ፖለቲካ ከመበላሸቱ የተነሳ የፖለቲካ ኢትዮጵያ ውስጥ ቀረ፣ ጠፋና አብዛኛው የፖለቲካ ስራ በመከላከያው ላይ ወድቋል። በኦሮሚያም በአማራም የአስተዳደራዊ ስርዓቱ ከመዳከሙ የተነሳ አብዛኛውን የጸጥታ ማስከበር ብቻ ሳይሆን የፖሊስ ስራ፣ የፖለቲካ ስራ እየሰራ ያለው መከላከያ ነው። በእርግጥ ልንገርህ፣ የእኛ መከላከያ ዛሬ የሀገር ውስጥ ጦርነትን ጠልቷል። ማንም መሪ ሁን ይሄንን ታነባለህ። ዛሬ ለጦርነት የሚፈልግ ኢትዮጵያ ውስጥ ሲቪልም የለም፣ ባለመለዮም የለም፣ ሚኒስቴርም። Gaafiif deebiin Jawaar Muhammad kan eeggamaatiin ture firaafis diinaafis amman tana live irratti dabreeti ture jechuudha. Jawaar Muhammad maal jedhe? Keessattuu interview'n Jawaar Muhammad kun karaa televizyiina warraatiin kan duraati jechuudha. Eega hidhaadhaa bahee jechuudha. Namoota hedduudhaaf muddamsuudha ture. Jawaar maal jechuudha deema, ammas dubbateetiin wayin harkaa balleessu deema kan jedhu karaa warra biyya bulchuutiin warra isa jaalatus warra isa jibbus namoota hedduu biraan firaa fi diina biratti illee jechuudha, haala addaatiin jechuudha kan eeggamaatiin ture. Akkasumatti ammoo faallaa namni tokko hin eeginiin haala addaatiin dhufe. Jawaar duuba firaafis diinaafis kan akkasitti eeggamaatiin ture rikaardii cabsee gara nama 60,000tiin daawwatamaatiin ture jechuudha. Haala akkasii san keessatti gaazexeessaan jechuun fakkeenyaaf gaazexeessaa warra kun jechuudha, wantoonni inni gaafate wantoota ulfaataa waan garaagaraati jechuudha. Jawaar akkuma isinuu beektanii gaafii gaafatame caalaa deebisaa isaati kan namni hundinuu fala itti dhabe jechuudha. Jechuun wal gorfatanii, wal waamanii, itti wal waamanii, itti wal afeeranii, fakkeenyaaf waan isaan gaafatan deebisaan isaa inumayyuu kan waan isaan hin gaafatin iyyuu harkaa diiguu jechuudha. Haala akkasii saniin jechuudha kan daawwatan karaa YouTube'n yoo inni dogongoruu baadde nama 60,000tti kan dhiyaatu live yeroo duraatiif jechuudha kan laalame kun rikaardii haaraa jechuudha akka Itoophiyaatitti. Hundaafiyyuu mee haasawa isaa kana guutuu isaa waliin dhageeffanna. Tarii namoonni tokko tokko gartee kan afaan Amaaraa hin dhageenye haga tokko isiniif hin hiika. Haga dhumaatti na waliin tura. ከዚህ ይጀምራል። ሰኔ 22 2012 ሰኞ ምሽት ታዋቂው ከያኒ ሃጫሉ ሁንዴሳ ተገደለ። ዜናው እጅግ በጣም አስደንጋጭ ነበረ። ያኔ አንተ የት ነበርክ? ዜናው እንዴት ሰማ? በምን መልኩ ደረሰ? Jalqaba irratti namoonni afaan tarii afaan Amaaraa hin beekne jiraachuu dandeessan. Sanee 22 irraa eegalla. Gaafa du'a aartistii Haacaaluu Hundeessaadha. Gaaf san akkamiin dabarsitee, ati eessa jirtaa? Waa'ee sanii akkamitti dhageette? Hin gaggabaabsineeti jechuun waa'ee sanii irraa jechuudha gaafiif deebiin kan eegalame. ቤት ነበርኩ። ከሰዎች ጋር አምሽቼ ሰዎች ሄደው ወደ bedroom እንደገባው አንድ የመንግስት ባለስልጣን ደወለ እና ልጁን መቱት ነው ያለኝ። የቱን ስለው ሀጫሉን አለኝ። ለምን ያህል እንደሆነ እኔ እንጃ ደነዘዝኩ። እንደገና ጠየቅኩት ደግሜ፣ ምን መታው? እንደዚህ ተመቶ አለኝ፣ ነገረኝ። በጣም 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 ነው የደነገጥኩት። በጣም አስፈሪ የሆነ ስሜት ተሰማኝ። ለረጅም ጊዜ ቆየሁ። Probably ከ5 ደቂቃ በኋላ ነው እንደገና ወደ ማጣራት ሌሎች ወደ መጠየቅ የሄድኩት እና በአጫሉ የግል ጓደኛ የነበረ፣ ለእኛ ህዝብ ደግሞ icon የነበረ፣ የልብ ትርታውን ሲናገርለት የነበረ ነው። በእኛ ህዝብ እንደዛ ቀን collective trauma ውስጥ የከተተው ቀን ያለ አይመስለኝም በታሪኩ። በጣም በጣም አስደንጋጭ ነበረ። ህዝቡ ሁሉ ነው በጣም በጣም የደነገጠው፣ በጣም የተናደደው፣ ቅስሙ ነው የተሰበረው። እስከ ዛሬም ከዛ ውስጥ እንደ ግለሰብም እንደ ማህበረሰብም አልወጣንም። ከዚያስ ሌሊቱን በምን አይነት ሁኔታ አሳለፍክ? እንቅልፍ አልነበረም። በአንድ ወገን ከፍተኛ ሀዘን ነበረ፣ በሌላ ወገን ደግሞ ስጋት ነበረን። ክስተቱ ከፍተኛ ሀገራዊ አደጋ ይዞ እንደመጣ ሁላችንም ተረድተናል። በተቻለ መጠን ነገሮች እንዳይባባሱ ሙከራ ማድረግ ነበር። ሰኔ 23 2012 ማክሰኞ መሆኑ ነው። ከማለዳው ጀምሮ የነበረውን ከዚያም የተፈጠረውን ሁኔታ እንዳለ የማክሰኞ ጠዋት ማለዳ ተነሳችሁ። አዎ፣ ማታ የነበረው ሀሳብ መንግስታዊ የቀብር ስነ ስርዓት ይፈጸማል። የሚል ስለነበረ ማምሻውኑ ሌሊቱኑ ሌሊቱኑ ሀሳቡ እንደዛ ነበረ። መንግስታዊ የቀብር ስነ ስርዓት ይፈጸማል። Proper የሆነ ምርመራ ይካሄዳል ስለሚል የሚቀጥለው ቀን ቀብር ይሆናል የሚል ግምት አልነበረኝም። ጠዋት ላይ ሬሳው ወደ አምቦ ሊወሰድ ነው የሚባለው ነገር ሲሰማ በጣም ነው የደነገጥኩት። በጣም በጣም ተናደድኩ። ያንን የሚያክል ሰው፣ የሀገር ሀብት የሆነ public figure በዛ መልኩ መቀበር ነበረበት ብዬ ስላላመንኩ በጣም ነው የተናደድኩት። ስለዚህ ቀብር መድረስ አለብኝ ብዬ ተነስቼ ወደ አምቦ ስንሄድ ደረስን። ሬሳ አጅበን መሄድ ሞከርን፣ አልተቻለም። ህዝቡ ፈጽሞ ሊያሳልፈን አልቻለም። መሄድ የለበትም ነበረ። መሄድ የለበትም፣ እዛው ፊንፊኔ መቀበር አለበት የሚል አቋም ነበረ። ስለዚህ መንገድ ዘጉብን እና ከመንግስት ባለስልጣናት ጋር ተወያየን። መመለስ አለበት፣ ማለፍ አይችልም የሚለው ላይ ተስማምተን መለስን። ከዛ በኋላ ያው እኛንም አሰሩን። ብዙ detail ውስጥ ባልሄድ ደስ Gaafa ይለኛል። sanii 22 artistiin beekamaan Haacaaluu Hundeessaa yeroo ajjeefamu seenaan rifachiisaan sun yeroo dhagahamutti ati eessa jirta, akkamiin dhageettee, nurraa dhageetteedha. Deebisaan Joohar Muhammadii mana jira, mana hirribaa keessaan ture, baalasilxaana tokko yookiin qondaala mootummaa tokkotu bilbilee mucaan dhawame naan jedhe. Ni rifadhe, ofii wallaalee mucaa kam jedheen deebisee, haala akkasaniin naa hime. Yeroo san keessatti an wanta hin beeku uf beekuu hin dandeenye, daqiiqa 5 akkas eega ture booda bilbilee adda qulqulleeffadheedha. Duuba yeroo san keessatti an haalli jiru hundinuyyuu natti dukkanaa'e. Artistii Haacaaluu Hundeessaa dhuunfaadhaan saahiba kiyya ture, akkasuma uummata keenyaaf ammoo mataadha ture. Artistii Haacaaluu Hundeessaa rifannoonni akkasii, gaddi akkasii uummata keenya yeroo duraatiif seenaa keessatti takkaa isa mudatee hin beeku kan duraatiifidha. Haga ammaatitti iyyuu rifannoonni sun, gaddi sun uummata keenya keessaa hin baanedha. Halkan sanuu akkamitti dabarsanidha? Halkan san waan lamatu turedha. Kara tokkoon ilmaan uummanni keenya qaroo isaa jabaa isaa dhabe waan ta'eef rifannoota hamaatu turedha. Karaa biraatiin ammoo sodaa guddaa ture. Akka biyyaatitti namni guddaan akkasii sun dhabamee walitti bu'iinsa biraa yookiin ammoo miidhaan biraatu qaba kan jedhu sodaa akkasiitu ture. Sodaa sanis haga dandeenye hir'isuudhaa fi irratti hojjetaati turreedha. Irratti hojjetaati bulleedha. Garuu galgala san akkaataan nuti itti yaadaatiin turree fi akkitti jedhamelleen Haacaaluu Hundeessaa sadarkaa mootummaatitti geggeessaan isaa, awwaalchi isaa ni godhama, akkasuma immoo qorannoon gadi fagoodha, qorannoon qulqulluun ni godhama kan jedhudha. Ganama yeroo lafa kaanu ammoo karaan bootti ittiin deemamaatii jira awwaalchaaf kan jedhudha. Akkamitti nama guddaa hagas gahu kana osoo qorannoon hin godhamin, akkasuma ammallee geggeessaan isaa awwaalchaatu sadarkaa mootummaatti ni godhama kan jedhutti akkasittiin amane, an nama guddaa kana akkasitti geggeeffama kan jedhutti amane waan ta'eef hedduun rifadhee hedduun aare kan jedhudha. Garuu haa ta'utii eega karaan boottiin deemaa jiranii dhagahee booda anis awwaalcha irratti argamuu qaba jedhee murteeffadhee garasitti deeme. Deemnee bakka itti gartee reeffi jiru bira ni geenne. Yeroo achi geennutti ammoo karaa nutti cufanii deemuu nu dhorganii, hin deemtan kan jedhudha. Akka irratti argamnu hin barbaanne jechuu isaati. Duuba akkasiin if duuba deebi'anii if duuba deebinee jechuun amma waa'ee kanaa keessatti, waa'ee artistii Haacaaluu Hundeessaa keessatti detail kanaa keessatti deemuu hin barbaadu kan jedhudha. Yeroo san keessatti waan nu jedhame takka ni yaadattu miti. Jawaarfaa Finfinnee keessaan baatanii jiraniiti karaa jechuun wanni kun akka waan gartee fakkeenyaaf Joowar irraa faca'ee godhaniitti facaasan ni yaadattu jechuudha. Gaafsa waliin dhadhaa hedduu ture. Karaa cufaniiti Jawaarfaa Haacaaluu reeffa Haacaaluu Hundeessaa as keessaa hin baaftan jedhanii karaa cufanii asitti nu ajjeeftan jedhaniiti dhoorkanii jiran kan jedhu waan akka isantu faca'e uummata keessa jechuudha. Shuuf, gaafsan jechuun waa'ee ajjeechaa Haacaaluu Hundeessaa saniin waa hedduu naggadamuudhaaf yaalameeti ture jechuudha. Duuba eega gartee fakkeenyaaf gara awwaalcharatti illee argamuudha. Akkamti argamuu hin akkamti hin argamne gartee nu dhorgan, karaa nutti cufanidha. Achi booda gartee mootummaa warra mootummaa waliin hin mari'anne, if duuba deebineedha. If duuba deebine san booda ni hidhamneedha. Waa'ee Haacaaluu Hundeessaa ammayyuu waan dhugaan isaa hin bayinii fi kana sana jedhee keessa deddeemuun na hin barbaachisuudha. Warri kun akkuma isinuu beektan fakkeenyaaf gaaffiif deebii isaanii keessatti yookiin dhugaa baruudhaaf yookiin akka gartee gaazexeessummaa tokko qofa irratti miti. Haga danda'ameeni karaa kanaanis jechuun biyya san keessatti illee namni tokko yoo dubbate illee dubbiidha bara. Haacaaluu Hundeessaatiyyuu bara gaazexeessatu miira keessa galche jechaatti turame yeroo san jechuudha. Akkas haala akkasii santullee mul'ata jechuudha. Haalli akkaataa inni gaafatuu fi Salphumatti Jawaar akkaatuma gartee amala isaa saniitti deebisaan inni deebisee fi hedduu takka na ajaa'ibsiise jechuudha. Mee እንደ ግልም እንደ ማህበረሰብም ትሮማታይዚንግ የሆነ እስካሁንም እውነታው ያልወጣ ጉዳይ ስለሆነ ብዙ ዝርዝር ውስጥ ባልሄድ ደስ ይለኛል። እገጭጓ ነበረ። እናንተን በቁጥጥር ስር ለማዋል በተደረገው ሙከራ ተኩስ ነበረ፣ የወደቀም ሰው ነበር። እኔ እዛ እያለሁ ምንም ተኩስ አልነበረም። የነበሩትን ፖሊስም ነበረ፣ መከላከያም ነበረ። ከነበሩት አዛዦች ጋር ተወያይተን ነገሮችን አረጋግተን ነው እኛ ወደ ቁጥጥር ስር የገባ ነው። እኛ ከሄድን በኋላ ግጭትም አልነበረም። አንዳንዱ ጥይት ባርቆ ነው ይላል፣ አንዳንዱ አንድ ፖሊስ ራሱን ገሎ ነው ይላል። እንዳልኩ ያልተጣራ ጉዳይ ነበረ። ያን ግን የሰማሁት ታስሬ በሶስተኛው ቀን ነው እንጂ ያለ እኔ እስካለሁ ምንም አልነበረም። አንተ እያለ ለህይወት አስጊ የሆነ ወደ አንተ የመጣ እንደው ያነጣጠረ ወይም ምናልባት ህይወትህን ሊያሳጣ ዋጋ ሊያስከፍል የሚችል ስሜቶች አልሸተቱም አልነበሩም? ነበሩማ። ቢያንስ ወደ 500 የሚሆን ወታደር ነበረ ከፖሊስ እና ከመከላከያ በዛ ቦታ ላይ እስከ አፍንጫ የታጠቀ ነበር። ተረጋግተን ባናረጋጋ ኖሮ እኛን የሚጠብቁ ልጆችም ነበሩ። ሶስት ኃይል አለ። እኛን የሚጠብቁ ልጆች ነበሩ። እኛን የሚጠብቁ ልጆች ነበሩ። የኦሮሚያ ፖሊስ ነበሩ። የመከላከያ ነበሩ። በጣም መፋጠጥ ነበረ። ቀስ በቀስ አረጋጋን። የነበሩት የመከላከያ አዛዦችም በጣም በጣም ብልህ ነበሩ። ተነግሯቸው የመጡትና ያዩት አንድ አልነበረው። ስለዚህ ተወያየን፣ ምን ይሻላል ስንል ነገሮችን ማርገብ ስላለብን መከላከያ ከቦታ እንዲወጣ ጠየቅናቸው። እሺ ብለው አስወጡ። የኛ ልጆች እኛን የሚጠብቁት እንዲፈቱ አረግን፣ አስፈታናቸው። ስለዚህ የኦሮሚያ ፖሊስ ብቻ በአካባቢው እንዲቆይ አረግን። ከዛ የኦሮሚያ ፖሊስ እኛን እንዲይዝ አረግን። በዛ መልኩ አረጋጋ ነው እንጂ አደጋውማ ትልቅ ነበር። ለምን ተያዘ? Kana yeroo ለምን duraatiif ተያዘ? Jawaar kan inni dubbate gaafiif deebisaa keessatti kaafaan jechuun miidiyaa OMN irratti haasawee irratti illee hin dubbanne jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo qabamtu san achitti walitti bu'iinsatu ture jechuun kan gaazexeessaan gaafateedha. Gaafsanii artistoota jechuun poolisii Oromiyaa tokkotu huccuu ofirratti ciree dhawamee ajjeefamee kan jirudha. Gara nama 500tti loltoonni achi jiran jedhe poolisii federaalaa irraa akkasuma poolisii Oromiyaa irraa makkalaakayaa irraa gara nama 500. Shuuf akka dirree lolaa guddaa tokkootitti jechuudha gaafsan kan dhufe jechuun dhakaa tokko shibbira lama gaafsan beekee rabbumatu lubbuu isaanii hambise malee jechuudha waan guddaadha kan yaadame jechuudha. Gaazexeessaan asirratti akka inni gaafatametti yeroo san keessatti waan lubbuu keetiif sodaachisaa ta'e ture kan jedhudha. Ee ture jiraadha garuu makkalaakayaan achi dhufellee haa ta'u akkasuma poolisiin federaalaa poolisiin Oromiyaadha warra ijoolleen Oromiyaadha kan achi jiran sun jechuudha waan itti makkalaakayaa waan itti himamee dhufee fi wanni isaan godhan wal addaadha. Hedduu qarummaa guddatu turedha. Wanni itti himamee dhufee fi haalli achitti isaan godhanii fi waan isaan achitti argan wal addaadha. Waliin ni haasofne isin duuba deebi'aa ka jedhu jechuun isaanii waliin ni haasofne walii gallee haala akkasiisaniin poolisii Oromiyaatiin booda isaanii to'atamanidha. Nama achitti gartee yookiin ajjeefamee huccuu ofirratti ciree maal maal jedhamu san hin agarree ana eegidhamee guyyaa 3 boodaan dhagaheedha. Qarummaadhaan jechuun ijoolleen isa eeydonni isaanii ni jira. Nama 500 waraana adda addaa Oromiyaarraa, Makkalaakaarraa, poolisii federaalaarraa haala san hunda jechuudha. Sababa ka ta'an isaan jechuun rabbumatu isaan baase garuu akkaataa ilaalama yeroo san fakkeenyaaf eegdonni isaanii jiran namoonni adda addaa meeshaa poolisii Oromiyaa qaama 3 walitti dhufe jechuudha. Eegdota isaa waliin qaama 4 jechuudha. Miirri keessa galamee akka naannoo sun naannoo xoorinatiidhaa fakkaatu dhugaa dubbachuu fi lubbuun namaa guyyaa malee hin baatu malee gaafa marsan jedhamu san caalaa gaafni sodaachisaan ምን ተያዘ? kana ለምን ture jechuudha. ተያዘ? Hundaafuu rabbiin bira dabarse jechuudha. Maaliif hidhamteedha gaafiin itti aanu? ቀድሞ ያለቀ ጉዳይ ነበር። አጋጣሚው ከዛ ጋር ተገጣጠመ እንጂ ያው ምርጫ ገባለሁ ስላልኩ ከምርጫ ማስቀረት ግዴታ ነበረ። ከዛ ጋር የተያያዘ ነው። እድሉን በመጠቀም ወደዛ ተሄደ እንጂ ያው አጋጣሚው ብቻ ነው። ይሄ ቀድሞ ያለቀ ነው እኔን ማሰር። በነገራችን ላይ ስለ ሃጫሉ ግድያ እስከ ዛሬም ድረስ በግልጽ የወጣና የተነገረ ነገር የለም። አንተ በግል የጠረጠርከውና የገመትከው ምናልባትም ደግሞ የደረስክበት ድምዳሜ ይኖር ይሆን? ያኔ በወቅቱ የተሰማ ሊሆን ይችላል፣ ወይም አሁን ከዓመታት በኋላ በዝግታ በጥሞና ስታሰላስለው ምንድን ነው የደረሰበት ይሄ ልጅ? ይሄ የአንድ ትልቅ ሰው የአይን ብሌናችን የሆነ ሰው ግድያ ነው። ስለዚህ በግምት መናገር፣ በጥርጣሬ መናገር ኢፍትሐዊ ነው። ፍትህን ሊያመጣ አይችልም። አንድ ቀን ግን proper የሆነ ምርመራ ሲካሄድ እውነቱ እንደሚወጣ ተስፋ አደርጋለሁ። አሁን ላይ ቁጭ ብዬ ግን speculate በማድረግ በ24 ሰዓት ውስጥ ነው፣ 24 ሰዓት እንኳን አልሞላም ስታሰር፣ ጊዜም አልነበረኝም information ኦችን ለመሰብሰብ። እስር ቤት ሆኜ የሰማኋቸው ያየኋቸው የተለያዩ ነገሮች ይኖራሉ። Conclusively ግን እከሌ ነው፣ ይሄ ቡድን ነው፣ ይሄ ግለሰብ ነው የሚለው ላይ ለመድረስ የማይሆን speculation የማይሆን ግምት ከመስጠት ያለፈ አስረግጦ ለመናገር የሚያስችል ነገር የለኝም። ቢኖረኝም አሁን መናገር ምንም ጥቅም የለውም። Akka Hacaaluu sana itti ወደፊት deddeebi'anii ግን jechuun አንድ bakki warri ቀን barbaadu yeroo hedduu bakka tana jechuun waan hedduu haga ammaatitti jechuudha. Fakkeenyaaf jalqaba isin maaf hidhamtanidha. Wantichi gartee waan tasa ta'ee miti. Achi keessa immoo fayyadaman malee ka jedhu deebisaan Jawaar Mohaammed jechuudha. Hidhamni isaanii waan tasa ta'e osoo hin ta'in waan itti yaadamee godhamedha. Ani osoo hin hidhamin dura waa lamaafiin qophaa'aa turedha. Ajjeefamuu yookiin hidhamuudha. Shaanxaa lamatu mana kiyya keessa turedha. Shaanxaan tokko bijaamaa mana hidhaa keessatti itti fayyadamu shaanxaa mana hidhaati. Shaanxaan inni tokko immoo kan huccuu adii, huccuu awwaalchaa xaaqaa adiif keessaa qabu kan yoo du'e ittiin awwaalamudha. An kana lameeniif qophaaheeti kaniin eegaatiin turedha. Haala siyaasa adeemsa yeroo san keessa turreetii fi akkasuma deemaatiin ture waan hin quba qabuu fi kana lameeniif qopheesseetiin turedha. Yeroo hidhamu anaaf waan addaatii mitiidha. Karooruma tumamee qophaa'amee lafa taa'amaa jirudha. Nutilleen jechuun anilleen kana beekee itti qophaa'ee jiraadha. Anuu shaanxaa kan hin qophaa'effadha. Shaanxaa lama tokko kan gartee ittiin hidhamu tokko immoo yoo ajjeesan kan ittiin yoo du'e ittiin awwaalamu kan jedhudha jechuun akka fakkeenyaatti kan inni kaase jechuudha. Irra deddeebiidhaan ammoo gaazexeessaan kan inni kaase waa'ee du'a artistii Haacaaluu Hundeessaati. Maal argitee haqa mucaa kanaa kan jedhudha. Maal irra geesse mana hidhaa keessaa kan jettu kan odeeffatte eegachii baate waan ati qoratte kan jedhudha. An dur tokkoffaa inni wareegamee sa'a 24 osoo hin guutinidha kanan gartee an hidhaa seene. Achi keessatti ammoo wantoonni tokko tokko haga tokko wanni odeeffadhe wanni argee fi wanni dhagahe jechuun wanni adda addaa fakkeenya jechuun tokko tokko jiraachuu danda'aadha. Garuu haa ta'uti ammoo haqa kan barbaadamaa jiru waa'ee artistii Haacaaluu Hundeessaa gammaatu hidhi isaa hin baane waan ta'eef haqa isaa karaa dhugaa karaa qulqulluu ta'e qofaan qorannoo gadi fagoodhaan waan godhamuu qabudha malee an akkanumatti gartee jetteedha yookiin ammoo kana dhuunfaatti yookiin ammoo gartee akka xiinxala tokkootitti waa'ee isaa irra dubbachuun haqa isaallee hin baasu waan ta'eef dirijjitii kana yookiin qaama kanatu akkas godhe qaama kanatu akkas godhe murtii jedheetiin sitti himuu sitti dubbadhurra waan gahamuu danda'amuu miti waan jedhamuu danda'us miti jedhullee hin barbaachisuudha haqa isaallee hin baasuu kan jedhudha jechuun as keessatti ka warri yeroo hedduu fakkeenyaaf waa'ee artistii Haacaaluu Hundeessaa kanaanis waan hedduu taphachuu barbaadan waan ta'eefidha. Garuu namichi Jawaar Mohaammed akkasuma gartee kan dhabamelleen qaalii artistii Haacaaluu Hundeessaa haqa ammaatitti iyyuu sabni bar biyyiti suni kan gartee isin raafama kana keessa seente gaafa wareegama isaa sanirraa ka'eeti. Keessattuu Oromiyaa keessatti qeerroon fakkeenyaaf maqaa artistii Haacaaluu Hundeessaa wareegameen qofa kan hidhaman haga ammaatti kuma meeqatu haga ammaa mana hidhaa keessatti dararamaa jira. Haga ammaatti meeqatu qaama hir'uudhaa ta'e jechuudha. Haga ammaa meeqatu qalbii hir'uu ta'e jechuudha. Kanaafuu waa'een artistii Haacaaluu Hundeessaa qoratamee guyyaa tokko jedhe qoratamee qulqulleeffamee qaama walabaatiin dhugaan isaa ni bahaa jedhe. Kan ammoo jala mureetii jechuudha kan inni dubbate gaafa tokko fuula duraa fi qoratamee qulqullu qorannoon qulqulluun godhamee fi dhugaan isaa ni baati. Ammatti ammoo qaama kana qaama sanii jenneeti wanni gartee akkasitti afaan guutanneetiin dubbannu hin jiru kan jedhu. Waa'ee Haacaaluu kanarratti gaafa duraa hatta namni dhuunfaa dhuunfaadhaan illee gaafachaa turan gaafa gartee imala galatoomaa san irratti jechuudha. Fuula duraaf ammoo qoratamee qorannoon dhugaadhaa godhamee qoratamee dhugaan isaa ni baha jedheetiin anis gaafa dubbachuun na barbaachisa jedhe tokko irratti dubbadhee dubbatuun danda'aadha. Garuu ammaan tana ammoo dhuunfaadhaan akkana sana jedhee dubbatuun na barbaachisu faayidaalee hin qabudha. Warri isaanii hoo dhugaa isaa argatee jira kan jedhudha gaafiin gaazexeessaa jechuudha hin arganneedha. Dhugaan isaa fuula duraa fi garuu ni argamti kan jedhu jala mureetii dubbatee jira Jawaar. የሶስት ሰዎች ስም ተጠርቶ ሁለቱ በቁጥጥር ስር መዋላቸውና ሌላኛው እየተፈለገ መሆኑ ተገልጾ ነበረ። እንዲያውም በወቅቱ መግለጫው በሚሰጥበት ጊዜ ሁሉ የስም ማዘባረቅ ስህተቶች ነገሮች ነበሩ። ከዛ የነበረውን የፍርድ ሂደት እስር ቤት ላይ ብትሆንም ከዛም ከወጣ በኋላ ተከታትለዋል። ተከታትዬዋለሁ። ግን ሀቅ አይመስለኝም፣ አጥጋቢም አልነበረም። እንዳልኩህ ሀጫሉም ቤተሰቡም ፍትህ አላገኘም። ወደፊት አንድ ቀን። Okay። እስቲ በጣም የገረመኝን አንድ ነገር ልጠይቅህ። ከእስር ከተፈታ በኋላ ዘለግ ያሉ ወራት ቆይተ ነው መጀመሪያ ላይ ያየው ያዳመጥኩ ኡቡንቱ ላይ ነው፣ የነ ኢያስፔድ ፕሮግራም ላይ። እና በጣም የገረመኝ አሁንም ድረስ፣ አሁንም ሳገኝ፣ አሁንም ስናወራ የታዘብኩት ነገር አለ። ያማቀው ትንታግ ሲናገር የሚወራጭ ጎረምሳው ጀዋር ጎልምሷል። ያ ደማሚት ቃላትን እየወረወረ በግለት የሚናገረው ጀዋር ለዝቧል፣ ሰክኗል። በአጠቃላይ ቀድሞ የነበረ መንፈስ፣ የጋለ ስሜትና ድምፀት፣ አካላዊ ገጽታ ጭምር ተቀይሯል። በጣም ነው የገረመኝ። ምንድን ነው የለወጠ? እስር ቤት ጊዜ ሰጠኝ እረፍት እንድወስድ እና ነገሮችን እንዳሰላስል እንዳብሰለስል ረዳኝ። አየህ፣ ምናልባትም 10 12 ዓመቴ ጀምሮ በፖለቲካ አክቲቪዝም ውስጥ ነው የቆየሁት እና ስታሰር እድሜ ወደ 34 አካባቢ ነበር፣ 33 34። ስለዚህ ለ20 ምናምን ዓመት active የሆነ ፖለቲካ ውስጥ ስለነበር የቆየሁት እና ጉርምስናው አለ፣ ቁጭቱ አለ፣ እልህ አለ። ያ ሁሉ ተደራርቦ በ full speed ነበር ሲሄድ የነበረው። እስር ቤት እንደገባው የመጀመሪያ 3 ሳምንት ተኛው። እንቅልፍ። Jarri yeroo hedduu waan kana irratti Joohar amma bilchaate jechuun karaa kennaa leencoollee fakkeenyaaf waan kana jechaa ture, Joohar amma bilchina agarsiisedha. Asirratti deebisaan inni kenne tokkotu jira. An waggaa 32 3 akkas keessa ture. Ammoo waggoota gartee dabran kana keessatti waggaa 20 wayii ka ta'u siyaasa keessan turedha. Siyaasa hordofaatiin turedha. Boqonnaas hin qabu, dargaggummaan jira, ijoollummaan jira, akkasuma gartee xiiqitu natti jira. Morkiidhaanii bakka yaannu san gahuudhaaf kan hin deemaatiin jiru. Haala sana hundaafiin akkasitti gartee ispiidii guutuudhaan deemaa ture, humna guutuudhaan deemaa turedha. Garuu gaafaan mana hidhaa seenee haalota gartee dabran san hundarraa boqonnaadha. Torbaan 3n dura hin rafedha. Hojii tokkollee jechuun wanni bira tokkollee hin goone, hin rafedha. Eega gartee jechuun nyaata dhugaatiif iyyuu, mana fincaaniitiif iyyuu hirribaan akaasaniitii nyaadhaadha. Egaa immoo torbaan 3 biraa akkas achi dabre kitaaba barreessuutti ka'ee kitaabota adda addaa kan dubbisu naaf kenname, haala akkanaa kanaan dabarseedha. Walumaa galatti manni hidhaadhaa anaa fi jireenya haaraa boqonnaadhaa jechuun ni danda'ama, jechuun boqonnaa gaafa fakkeenyaaf dura qabsoorra jiru hirribni hin jiru, wanni tokkolleen hin jiru. Sa'a 24 dalagaa, information kennu, haala akkas akkasiitu ture kan jedhudha. Jechuun bakka tana jarri fakkeenyaaf qabsoon duraan gootee dogongoraa akka jechuu gartee karasitti dhiiban yeroo hedduu jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti maali wanti inni gaafate? Jawaariin gaafa duraa an beekuu fi kan amma gartee hidhaadha bahe bilchaatee akkasitti mul'ate kun wal addaa. Gaafa duraa kan ansi beeku gartee qeerroo akkasitti gartee waan hundaa fakkeenyaaf Finfinnee qalabatii akka qalabatiitti harka keenya keessatti galfanne sa'a 24 keessatti koontirooluudha dandeenya. Haala akkas akkasii jettee gaafa pirootestii san keessatti amman tana wanti jette suni akkam isin sheeressu dhugaadha moo akkami ka jedhullee kanaallee jechuudha kan inni gaafate. Kana irratti duuba deebisaan Jawaarii sirni suni dura tokkoffaa egaa gartee gaafa Mallas du'eeti diigameeti jiraadha. Akkasumatti ammoo yeroo sanitti humni bara 2016 15 keessa gartee pirootestiin ture suni humna wanna tokkollee diiguudhaaf of duuba deebi'u miti. Inumayyuu akka humni sun tasgabbaa'uudhaaf kan irraa dhaabee, jechuun akka gartee yoo wanni tokko yoo gartee diigame ijaaramuu hin danda'amu waan ta'eef, akka qoybaa, waan qoybaa jedhamu jechuun suphuu jechuudha. Fakkeenyaaf osoo biyyi sun osoo diigamtee hin faca'inii akka achumatti bakka jiru san irratti suphuu yookiin ammoo achuma irratti ijaaruu kan jedhudha. Fakkeenyaaf gaaf sana OPDOdha miree aangoo kan qabate badhaadhina ammaa kana jechuudha. Haala akka isa irratti nuutu hojjete malee wanni ammatti na gaafatte kuni osoo nutuu goosisuu baanne uummanni ni godhaa bitittiin godhee diiguu danda'a jechuu isaati. Garuu nuti diiguu hin barbaanne yeroo sanitti kan jedhudha. Jechuun Joohar durii barraa jechuudha, gaaffii fakkeenyaaf gaazexeessota gurguddoodha isa dogongorsiisa jedhamaniitiin itti wal afeeraniitiin jarri gaafatanii inni salphumatti jechuudha kan deebisu. Inumayyuu yeroo sanitti diiguu, Finfinnee harkatti galfachuun Uummanni humna keenyaa ol ture nuutu tasgabbeesseedha nuutu bishaan itti naqee tasgabbeesseedha ka jedhudha kan inni deebiseef jechuudha. ጃዋር ተከበበ የተባለ ጊዜ የተቀሰቀሰው የደጋፊዎችህ ቁጣ፣ የተፈጠረው አደጋ የሚዘነጋ አይነት አይደለም። ሰኔ 23 2012 ግን በአጭር ቃል አራዳዎች እንደሚሉት ወፍ አልነበረም። ጃዋር ተከበበ ስለተባለ ብቻ ቀውስ ከተፈጠረ፣ ታሰረ ከተባለማ ሀገሪቱ ላይ በቃ ድብልቅልቅ ያለ ሁኔታ ይፈጠራል የሚል የብዙዎች እኔን ጨምሮ ስጋት ነበረ። ግን ምንም የተፈጠረ ነገር አልነበረም። አንተ ራስህ አልደነገጥክም? እኔ እንግዲህ ምን እንደሆነ አላውቅም ነበረ። ምክንያቱም ቀብር ሄድን፣ ታሰርን። ከዛ በኋላ ስልክ የለም፣ ከሰው መገናኘት የለም፣ የማውቀው information ም አልነበረም። ነገር ግን የነበረው shock፣ ከልጁ መገደል ጋር ተያይዞ የነበረው shock በ shock ላይ ሲመጣ ትደነዝዛለህ አንዳንዴ። ያዝዛል እና ያም ይመስለኛል። እንዲህ አይነቱ ነገር ግን ሰዎች ላይ በተለይም ፖለቲከኞች ላይ የሚያሳድረው ተጽዕኖ፣ የሚፈጥረው ስሜት አለ። ምክንያቱም ብዙውን ጊዜ የምንመካው እታገልለታለሁ፣ ሞትለታለሁ በምንለው ህዝብ ነው። So ፖለቲከኞች እንደዛ ነው ስሜት ያላቸው እና አንተ እታገልለታለሁ በምትለው ህዝብ ወይም በደጋፊዎች ላይ የነበረ እምነት አልተሸረሸረም? ምንም። እንደው መጥተው ያስፈቱ፣ አንድ ቀን ያሳድሩ፣ አላድርም እስር ቤት አይነት ስሜት በውስጥ አልነበረም? አልነበረም። Remember እኔ እኮ የ political science ተማሪ ነኝ። የ state power ን ምንም ብታደርግ የ state power ን underestimate ማድረግ የለብህም። አይደለም ረጅም እድሜ ያላት፣ ስር የሰደደ ቢሮክራሲ ያላት እንደ ኢትዮጵያ ተውና በጣም fragile የሆኑ state ኦች ራሱ ያላቸው capacity ቀላል አይደለም። ስለዚህ ብገደል ይበቀልልኛል፣ ብታሰር ያስፈታኝልኛል የሚል እንደዛ አይነት ቀቢጸ ተስፋነት ሊኖርም አይችልም። ምክንያቱም state እና ይሄ ነበረ የኔ እንትን። ትክክለኛው የፍቺ ውሳኔ በነፃ፣ በይቅርታ፣ በምህረት የትኛው ነው? በጊዜ። Gaafiin namicha kana miira keessa nama galchiti bakka kanatti gaafa namarsan yookiin ammoo natti kabbaban jette san jechuudha. Sababa keetiin nama hedduutu gartee akkas ta'ee yakka hedduutu uumamee haala akkasiitu ture. Gaafa ammoo ati hidhaa seentu afaan ariifotaatiin wafiyan lama akkuma shimbirroonuu hin jirtu, wanni takka homaa hin jiran jedhamu san haala akkasiitu mudatee namni tokko kashuk jedhu hin jiru, sitti hin dhagamne, hamileen si hin cabne. Gaafa duraa yoo hidhame guyyaa takkatti na baasan, akkasuma gartee namni tokko yoo waa na godhe uummanni kiyya na bira dhaabbataa, qeerroo na bira jirtittee ka of abdattee turte yeroo hedduu hamilee cabsaa akkasitti warra siyaasaa irratti mul'ata. Kanarratti akkamii sitti hin dhagayamne kan jedhudha gaafiin isaa jechuudha. Miira keessa nama galchite iyyuu gaafiin namichoo kanaa jechuudha. Odoo Jowaar ta'uu baattee miira keessa galchuu dandeetti isumallee, garuu gaafa sanillee hayyoonni tokko tokko illee jechaati turan. Haacaaluu Hundeessaa fakkeenyaaf du'a kabajamaa artistii Haacaaluu Hundeessaa sana akka lilmee dibbiroon jedhamu tokko ni beektanii, fakkeenyaaf kan akka nama hin dhukkubneef nama waraanamee jechuun lilmee akka nama hin dhukkubneef nama waraananii akkasitti gartee keessa yookiin obboroshiin waan adda addaa nama godhan tokko jechuudha. Uummanni fakkeenyaaf yeroo san Haacaaluu Hundeessaatiin suukannaa suukanniin akkasii takka uummata Oromoo mudatee hin beeku jedheen. Egaa gartee uummanni akkasitti suukannaa booda irraan suukannii biraa dabalan. Suukannii irraan suukannii biraa akkuma namni gartee lilmee isa hadoochitu san yeroo isa waraanan yoo baqaysanis baqaysaa san ittiin dhagahamne, yoo muranis muraa sun ittiin dhagahamne, haala akka isan keessa ture yeroo san keessatti jechuudha. Uummanni tarii wannummaan sunuu gochummaan Haacaaluu Hundeessaa sunuu waan saniif fayyadamame kan jedhu fakkeenyaaf namoonni hayyoonni garaagaraa illee yeroo san keessa dubbataa turan. Jawaar amman tana san jechuun waan san xiqqashoo kaaseetuma suukannii sanitu ture, suukannii san keessatti wanni kun godhame kan jedhudhaan laaftubatti bira dabre jechuudha. Inni of eeggannumaan hin bira dabre jechuun ammatti kana sani jedheetiin xiinxala waa'ee sanii irratti akkasitti gadi fageenyaan hin kennine jechuudha. Naaf ta'ee jira akkaataan inni itti dubbatellee jechuudha. Garuu haalli akkaataan gartee namichi inni itti gaafatee fi akkasuma gartee kan yeroo hedduu Jooharii fi warri biyya bulchaatiin jirus akkasuma gartee bar Joohar kana fakkeenyaaf gaafiif deebii isaa yookiin ammoo interview isaa kana amman tanaataniif jechuudha. Kan namni meeqa warri biyya bulchullee akkasuma gartee warri kunillee kan fincaan qabachuu dadhabe, maaluma jechuu deema laata, maalni as bahuu deema jedhanii kan fincaan qabachuu dadhabanii. Garuu ammoo yeroo hedduu mee ilaala, uummataa fi Jawaar adda baasuudhaaf amman tanallee Jawaar, fakkeenyaaf amma Jawaarii fi uummata addaan baafne yookiin ammoo duraanumayyuu Jawaarii fi uummanni waliin hin jiru kan jedhudhami. Ammallee Jawaar osoo kan gadi baheetiin kana sani kan jedhu taate, namni haga Joohar dubbiin isaa dhagahamuu fi akkasuma uummanni isaan ittiin hoogganamu hin jiru jechuudha. Gaafiif deebiin har'aa kuniyyuu kun, gaafiif deebiin inni amma kaleessa gaafiif deebii godhe kuniyyuu ragaadha jechuudha. Garuu kanuma akkasii isaa fi uummata addaan fa'uudhaaf hamileen sin cabne, akkamii mana hidhaa seenteetiin achitti gartee kophaa kee yeroo hafte, uummanni kiyya na dhaqqabaa, naa birmataa, mana hidhaa na baasaa, akkasuma gartee uummata kiyya biraa namni tokko kana tokko hin jiru jettee kan abdatteetiin turte, wanni tokko wafa alnabbaram. Wanni tokko shakoo isaan tokko illee hin jiru, laaftumatti bakka mootummaan akkuma nama taraa tokkootitti si hidheetiin mana hidhaa si galchee akkamisitti hin dhagamne, hamileen sin cabne kan jiru. Osoo Joowar ta'uu baattee gartee miira keessa galchee yookiin gartee waan biraa akka deebisu zarrafee, uummanni kiyya na bira jira, uummanni kiyya na biraa hin dhaabanne, yookiin ammoo ayi uummanni bara akkasitti nagatee qilee na buusee na biraa hafee akka jechuu akkasii mire. Garuu deebisaan Joowar sanii miti kaa, Joowar Muhammadiidha namichi. Waan inni barbaade waa lama natti fakkaata jechuun, wanti inni gaafate kun tokko lakkinaan ganne akkas naa godhan illee miti deebisaan isaa. Takka kana natti fakkaata kan inni eege jechuudha. Kan lammataa ammoo komii uummataa akkas naa ta'e, akkas na godhanii, akkas na godhan kan jedhudha. Lachuu itti dhiisee Joowar kan inni jeebe, ani xiinxalaa siyaasaati, nama gartee waa'ee saayinsii siyaasaa barateedha. Yoon du'e na biqilchanii fi yoon hidhame na baasanii tokkuma, gonkuma kana yaadeetiin hin beeku, qabsoodha kan keessa jiru kan jedhudha. Kanaafuu kana beekeetiin itti seenedha. Homaa wanni addaa wanni jijjiirame tokko illee hin jiru, hin eeynelleedha. Hamilee nuus hin cabne kan jedhudha gaazexeessaan jechuun, ati gaafa mana hidhaa seente uf biraa dhabdee, waan duraan abdatte san uf biraa abdachuu isaati. Wanni an duraan abdadhe illeen hin jiru, wanni hamileen na cabe illeen hin jiru kan jedhudha. Jechuun kuni gartee biyya akka Itoophiyaa san keessatti miti, biyya hatta tarara dimokiraasii ta'e keessatti iyyuu ani yoo du'e gartee ebalutu akkas naa godhadhaa fi yoon hidhame akkas naa godha kan jedhu hin jiru, bakka kabillee keessa siyaasa keessa hin jiru kan jedhudha. Hedduu hedduuta kana gammachiise. Kallattii inni eege san lameenuu itti dhiiseetiin jechuudha. Inni ta isaa irra dhaabbatee jechuudha kan inni dubbate. Achi booda immoo hidhaadhaa hoo akkamitti baate jechuun, hidhaa kee fixattee yookiin murtiidhaan baate moo natsaadhaa baate moo yookiin ammoo gartee dhiifamatu sii godhame moo akkam kan jedhudha. Akkuma gartee yerootti baheedha. Gaafa duraas kan hidhame filannoo keessatti hirmaatuudhaaf deemaadha. Amman tanallee akkuma gizeetitti bahee kan jirudha. የኔ መታሰር አስፈላጊነት በነበረበት ጊዜ ታሰርኩ። አስሮ ማቆየቱ አስፈላጊ ሆኖ ባልታየበት ጊዜ ላይ ተፈታሁ። እንደዛ ነው ማለት የምችል። ምናልባት የተጣለብህ እገዳና ክልከላ ይኖር ይሆን ወይ? ከዝምታህ ጋር ሰዎች አያይዘው እንግዲህ አሁን ዓመት አልፎታል ከወጣ በኋላ፣ እሷንም ትንሽ ሰላማዊ በጣም ሌላ angle ቃለ መጠይቅ የተደረገልህ፣ ከዛ በኋላ ጃዋር የት ገባ? ጃዋር የት ሄደ? ጃዋር ከእስር ቤት ሲወጣ እንዴ ምን አርገውት ነው? ሁሉም ሰው ፖለቲከኛው እስር ቤት ገብቶ ከወጣ በኋላ እንዲህ ዝግት የሚሉ፣ ምን እየቀቧቸው ምን እያጠጧቸው ነው የሚባል ነገር አለና እገዳ ክልከላ አለው ወይ? ስለሌላው አላውቅም። ሌላ ዝም ያለ ሰው ያለ አይመስለኝም። ግማሹ ጫካ ገብቷል፣ አብረን የታሰር ነው። ግማሹ እንደቀጠለ ነው። እኔ ምንም እገዳ አልተደረገብኝም፣ ግን በራሴ ላይ ያደረኩት እገዳ አለ። እንዳልኩህ ከ20 ምናምን ዓመት የፖለቲካ ሩጫ በኋላ እና አንድ ዓመት ተመንፈቅ ከራሴ ጋር ለመነጋገር፣ reflect ለማድረግ፣ የራሴንም የሀገሬንም ወደፊት በምን ቢሄድ ይሻላል የሚለውን እንዳስብ እድል ነበረኝ። ሁለተኛ እኔ ስታሰር የነበረችው ኢትዮጵያና እኔ ስፈታ የነበረችው ኢትዮጵያ የተለያየች ነች። በነዛ ጥቂት በ3 ዓመት ውስጥ የነበረው በጣም ሁለት የተለያዩ ሀገራት ማለት ትችላለህ። እኔ ስታሰር ገና ዳመና እየሰበሰበ ያለበት ጊዜ ነበር። እኔ ስወጣ ሀገር በጎርፍ በጦርነት ጎርፍ ተጥለቅልቃ በእሳት ወላፈን እየተቃጠለች ያለች ሀገር ናት እና ሳልወጣ ቁጭ ብዬ አስቤ የወሰንኩ ውሳኔ ነበረ። አንድ ተሰሚነት እንዳለው ሰው፣ አንድ በዛ ሀገር ላይ ጥሩም መጥፎም ሊፈጥር እንደሚችል ሰው፣ ሆኖም ደግሞ ለሀገሬና ለሕዝቤ በጎ ምኞት እንዳለኝ ሰው፣ ምን ባረግ ነው ሀገሬን ሕዝቤን ልረዳ የምችለው፣ ምን ባረግ ነው ብዬ ሳስብ። በወላፈን እየተቃጠለ ባለ ሀገር ላይ የኔ መናገር ቤንዚን ከማርከፍከፍ የተለየ ይጠቅማል ብዬ አላሰብኩም። አንድ እሱ። ሁለተኛ እስር ቤት እያለሁ ቴሌቪዥኖች ነበሩ፣ የመንግስት ሚዲያ ብቻ የምታይበት። እና እዛ ላይ የማከብራቸው ፕሮግሬሲቭ የነበሩ፣ ሞዴሬት የነበሩ ግለሰቦች ተቀይረው አብደው አየኋቸው። በትግራይ ጦርነት ጊዜ የተሻለ ማወቅ የነበረባቸው፣ ለማወቅ ደግሞ ልምዱም ትምህርቱም ያልነበራቸው ሰዎች ወደ ሰይጣንነት ተቀይረው በቴሌቪዥን አየሁ እና በጣም በጣም ፈራሁ፣ በጣም ደነገጥኩ እና እዛ ላይ መቀላቀል አልፈለኩም ወጥቼ። ስለዚህ የወሰንኩት አፌን መከፍት ከሆነ ስለ ሰላም መናገር አለብኝ። ከዛ ውጪ ግን ትንታኔ በመስጠትም ሆነ በመርገምም ሆነ በማሞገስም ሆነ የማንኛውንም የተዋጋ ያሉ ፋክሽኖች ሳይድ ወስጄ መናገርም Bakka kanatti goolii itti galchee dhugaa Rabbi. Ati hidhaadhaa baatee waggaa 2 geette jijjiiramte yookiin ammoo ugguramte, akka hin dubbanne godhan jechuu isaati, akka hin dubbanne si godhan waan jedhamu waan adda addaatu ture, haga hidhaadhaa baatee walumaa galatti hin dubbannedha. Maali si ugguramu, maali inni ka jedhudha. Waa lama kan inni kaaseef jechuudha. Hedduu tokko kan gammachiise sababni tokkoffaadha. Itoophiyaan yeroo an hidhamuutii fi kan an eega hidhamee hidhaadhaa eega hidhaa hidhamee hidhaa keessa jiruutii fi akkasuma kan eega hidhaa baheetillee Itoophiyaa lama turteedha. Gaafa an gartee hidhaa seenu duumessatu ture. Wanni kun akka godhamuuf jechuudha, rooba roobamuudhaaf deemu duumessatu turedha. Jechuun nagaa turte jechuudha gaaf san, duumessi haa jiraatu malee jechuudha. Garuu eega nuti hidhaa seenne kan nuti wanni eega nuti hidhaa seenne taahame ammoo biyya gartee ofii isiitii wal waraantee wal waraansa waloodhaatitti seente, gartee kan walaafanii taate kanaadha kan ture kan jedhudha. Biyya akkasiisan keessatti gartee ani xiinxalla kennuun yookiin ammoo haasa'uun garee tokko akkas ta'e maal jechuun sirrii miti kan jedhu kan murteeffadedha. Lammaffaa, mana hidhaa keessa teennee televizyiina tokko qabna ture, televizyiina mana achi hidhaa keessaa. Televizyiinni tokkochi suni waa'ee televizyiina mootummaa, yaada mootummaa qofa kan inni dabarsu, ETV fi OBN jechuudha, faana achirratti ilaalaati turredha. Namoota nuti jabaadha yookiin ammoo ogeessa siyaasaati, nama jabaa, nama akkas jenneeti ilaallu hundi yeroo achi keessaa waa'ee lolaatii fi waa'ee maraatuma wal waraansaa qofa hafarsuu argeetiin rifachaatiin turedha. Namni gartee duraan nagaa ture kan nama ture hundi sheexaana ta'ee yeroo waa'ee lolaa haasahuun, yeroo waa'ee kanaa akaafuun argee, an ammoo san keessatti qooda hin fudhu kan jiru achi keessa taa'ee itti yaadee murteeffadheera. Xiinxala kennuudhaafis akkasuma garee tokko yookiin ammoo kan ebalutu miidhamaa jira ebaluudha tumsuudhaafis, ebaluu gartee sirrii godhe ebaluu jecha jedheetiin garee kana gaafa lola Tigraay sana jechuudha kanatti makamuudhaafi akka nan barbaachisne, akka gartee faayidaa biyya kanaafillee anaafillee fuulduraafillee akka faayidaa hin qabaanne mana hidhaa keessa taa'eetiin murteeffadheera. Duuba gaafa sanitti kan gartee namni hundi baloo cabsii baasii achiin balleessi kan jechaatiin ture warra jechuudha. 90% xiqqaate warraa jechuudha. Jechuun warri mootummaarra jiru, warri mootummaa federaalaa aangoo isaaniitti jechuu danda'an. Garuu kan onnee irraa haizoo baloo jedhee maraatuma keessa ture, inni kan gartee kan sheexanaatti jijjiirame namummaa irraa inni jedhu kuni warraa jechuudha. Haala akkasiisaniin ati jijjiiramtee jirta, ugguramtee jirta yookiin ammoo mootummaa waliin hojjettaa maal maalii inni gaafatu akkasiin goolii itti galche jechuudha. Kanaafuu ani eega hidhaadhaa bahee kanaafi kaniin callisee achi keessa taa'ee kaniin murteeffadheedha. Kanaafuu ammas dubbachuu dhabuun kiyya haala akkaataa gartee biyyi kana amma haala amma biyyi tun keessa jirtuudhaa fi an fayyade malee miidha jedhee hin yaadu kan jedhudha. Paartii itti aanu illee kanatti aaneetiin waliin ilaalla. Ana Abdul Rabduu Moobaala Biraayii, hanga qophii biraatiin waliin deebinutti nagaan naa tura.